هذا ما يجرو ما لك جت مبارك سيتم نما كي سيتم ما كبت ما لك نو كنا إن جد ما جول جول شمرني واتكم بكم إن جد ما ستولا ما لك قابتون أكيد لا تلبسوا ما لك نو فكننو ما لك فين جتون إمباريدا dura da badda bakka tanti in balbanno jedati dura bakka samu ndatti numa laka hin fenu jeda bakka birri way kenam in jirtu jarrinu kennanu jeni gale ani sin kenina jedi isiris malaka way akam fene jala muradu badda amma mo bakka fadat mura sinitima khalesa ka aftani jala sutani namoota kuma didami sadee keessaa tokko isini dhageessee obboleessu khayrii fan deemi'an argitaniittu mana baladheen ta'aa jira dubbii kana wallaahi qubarraan qabu nabeettu wanta akka kadhuuf hin jiru ijoollee mana balatanii nama rukutaa jiru jennaan an dhaqee ijoollee maaliif kana feesise maaliif barbaachise jedheen dhorgee bu'e na buusanii jennaan isa madaa'e fidaa uummatatti agarsiifadhaa malee nama biddanii hin tuminaa jechuun badii yoo ta'e akka Oromootti isinin kiisa yakkamaadha. Dhageessanii isinin kiisa nama fiddaniin tuminaa jechuun balleessa yoo ta'e hayyee balleesseera. Deemee immoo mana Habiibaa kana naqe naa bilbilame argitaniitu mana Habiibaa nama 17 ture keessaa tokko isin khayrii yoo jechuun bara kana sharriitti jijjiiramu eegale mana Habiibaatti waamame rafiitii irraan ga'e yeroo naqu dhugumaati ajjeesaa jetteettaa jennaan lakkiin jedheen jenne simmoon jedhuwan lakki amaara miti afaan oromoo dubbataara miti waraabadha lafa kaadha wallaahi laazim namni du'u miti namni kabalamuu fedhu ammas hin fedhu borillee hin fedhu nan danda'u gaafa jarri kin gaaman nama qabanne wallolanii mana jalaalee kun maalan jedheen argitanitti miti kakiin gaafa dubbiinatti deebisee arraffamaa ture jechuudha rabbii jedhaati silaa rukuttanii waan nyaatamu waan dhugamu kennaafi jennaan miti kan balleessaa ta'e wal jala nyaate hangalaan nan danda'u lakkii immoo nan jedhe malee faannoo jinni jaarkaa jedhee warra siyaasaa dhadha'e malee sabnan jibbu hin jiru dhageessanii baafa saba jibbama rasuula keenyaa islaama tokko alayhi salaatu wasalaam rasuula keenya sanyummaan hin taatu namni sanyummaan naman jibbuan keessa gootu kun immoo jaalladhee miti jedhe galee keessa gootu amaanis gudumoonis naaturas yeroo naares yeroo nagaa jirus isinitti maatu ammas isinitti himaa jedhe abbaan fedhe ilmi namaa ilma namaati ana biratti yaada gaarii qabaannaan fedhu amaara ta'e fedhu maamini likin ta'e yaada ilmoo namaa namni qaba taanaan yaadatta nama namalee sanyiitti nama nuwan kana hubadhaa jedhe galee kan akkaawuntii koo qubachuun moo keessaa dhuftanii akkaawuntii kee qubata inshaallah illim jedhee qubatu haqa irratti qubata akkaawuntiin koo wallaahi ni aktiivtu haqa irratti qubataa jira akkaawuntiin koo ammatu amma yoo barbaadda footoo isaa bilaadeen fidee maxxanseen quba akkaawuntii koo haqa irra dhaabadhee ta'e rabbiif jechan haqa dubbadhe rabbiif jechan buloo goliisa jala deemee afaan badu rabbiif jechan waa ammas obbolaa keenya kabajamu warri dubbii as micciirtanii achi micciiraa jettan adaraa keessan dhiisaa isinii kadhataa jira wanni kun xumurri isaan bareedu anaa fi miti an rabbii malee nama sodaadhu rabbi naa argaa yoo sharrii yoo jedhee jiraadhe gama amaaraatiinis gama oromootiinis rabbi naaf haa kabadu garuu akka sabaatti akka nama wajjin nyaatee dhugeetti akka nama wajjin jirutti wanni nu wal gorfannu waan maqaa nu nyaatu namoonni keenya hedduun waliin hojjetataa jiru waliin sheerii
akka mubaarakitti jechuudha. Akka mubaarakitti wallaansichuma ni feene jaalibsa waan naan jette naan jedhu kulooti bira jira. Wallaansichuma ni feene akkasumas gadhiifamee tuma deema. Wanni jedhin wallaana nu hin jiru. Ana jedhi. Okay, diddiirree yoo gadhiifnee waan ta'u diddiirree kan nuti illee akkasii fuula isaanii ture diddiirree yoo gadhiifnee fa'aa wallan kan isaan illee. Egaa isa kana diddiirree gadi baasanii uummatatti agarsiisanii maal jedhanii deebisanii immoo diddiirree gadhiifnaani ani obboleessa koo akka goonu jaalibsa akka goonu mana banaa mucaan gadhiifnee miti isin gadhiifamne miti mucaan akka barbaadde itti murteeffadhaati. Bagan isin hirkaa isin baasin kaleessa tun isin hirkaa baase har'a mubaaraktu mucaa keenya waraanamnaan nurkaa baase jettaniiti dubbattu. Isin galee isin hirkaan baafnee miti. Ati gisee fi ijoollee san bira deeyitee makasti ijoollee san lammee qalaa ijoollee yeroo ijoollee akkasitti galtee tuma. Yaa obbolaa koo please nama tokko natti hin galchinaa nama barbaadan jiru mana kootti walli kun nama natti hin galchinaa. Yaanni keessanii gosa dhibbaa dhageessan akkana goona mana kootti hin deena waan barbaadan godhaa jirti. Kalee giseenii fi ijoollee san bira deeyitee ijoollee sanirraa agartee hin tumin haadhiisa jettuun namni kan laalaa jira ijoollee san. Mana dalam candi mah, mana dalam candi ni, mungkin tu kurang